Keeboor Maltiimiidiyaa Production. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. دعوتك إنك بجمو نغان كينا لفجرتني في بيجرتن هندت سناكبو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kan daawwachaa jirtan Keeboor Maltiimiidiyaadha. Qophiin keenya ammoo qophii keessummaa torbaniiti. Akkuma beekamu torbii kana keessa keessummoota hedduu gaggeessaa affeeraa turuu keenya ni yaadatama. Sababiin isaa jidduu kana yuunivarsiitii fi jaamiyaan dhaabbanni islaamaa guddaan tokko eebbifamtoota fi ulamaa'ota biyya keenya hayyoota hedduu barnoota dabalataa baratan hedduu isaanii digirii fi sagantaalee gara garaatiin eebbisaa turuu isaanii yaadatama. Hundi isaaniitiin akkuma kana dura baga ittiin isin gahe jennee har'allee irra deebiin baga ittiin isin gahe jechaati, insha Allahu ta'ala. Har'a ammoo hayyuu guddaa fi daa'ii islaamaa, nama imala dheeraa waggoota 30f olii fi sagantarraa daawaa irra turan, kabajamoo fi jaallatamoo Ustaaz Qamar Huseen barbaannee arganneetu jirra. Ustaaz, yeroo keessan aarsaa gootanii nu argamuu keessaniif dursee isin galateeffadha. Ulfaadha isin jechuu barbaada. Galatooma, shukran. Bagaa Isin nagaan waan nu dhuftan. affeertaniif isin galatoomfadha. Shukran. Ustaaz, meega jalqaba irratti waggoota dheeraa da'awaa keessa turtanii, imala da'awaa hedduu, bu'aa bahii hedduu keessa ceetanii, waan bal'aa tokko hojjettanii, nama hedduullee nama fakkeenya taatanidha. Jalqaba irratti wanta ani isiniin jechuudha barbaadu, Rabbiin baga Rabbiin umrii dheeressee waan hedduun isin gahee, baga Rabbiin umriillee isin kahe, baga guyyaa kanallee nu gahe isiniin jechuun barbaada. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Anis hedduu itti gammadee jira. Kanaaf ustaaz, mee jalqaba irratti gama sagantaa keenyatti osoo hin seenin, hawaasni namni isin hin beekne lafa kanarratti hin jiru. Waan baay'eelleen isin beekanii, daawwan keessan biyya kana keessatti daawaa yeroo duraatiif jalqabaati. Har'a garuu kitaaba taatanii namoonni achirraa dubbisaa jiru. Isinirraa dubbisaa jiru. Waan baay'ee isinirraa baratanii. Kanaaf gaamee ustaaz, wanti baay'een dubbatamaa tureera. Kana jechuun ustaazni magaalaa Shaashamanneeti, lakki ustaazni magaalaa Kofaleeti, lakki ustaazni baadiyyaa dhalatanii jedhamee dubbatama. As keessatti ustaazni keenya eessatti dhalatanii, eessa guddatan, achirraa kan? بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. Duraan dursa carraa kana naa kennuudhaaf baay'ee isin galatoomfadha. Iddoo na gaafachuu qofoo ta'e walii galla. Kabaraa keessa yoo deemtan immoo walii galuu dhabuun kennan mala. Egaa iddoo itti dhaladhe godina Arsii Lixaa, aanaa Kofalee, baadiyyaa lafa Bandallichoo jedhamtu baadiyyaa keessa dhaladhe. Itti guddadhe magaalaa Kofaleeti. Akkasumas magaalaa Shaashamanneeti. Umriin koo gara 50 jala dhiyaatee jira. Akkasii maatii horadha, maatii qaba. Ijoollee gara gimmash darzana olii qaba, gara darzanaatti ol qaba. Alhamdulillah, rabbi galanni haa ga'u. Akkas kana fakkaata. Maashaallah ustaaz, waan gaariidha. Mee ustaaz, mana barumsaa hoo eessarraa eegaltan? Barumsa magaalaa Kofaleetti baradhe, sadarkaa tokkoffaaf lammaffaa illee achuma baradhe, magaaluma Kofaleetitti jechuudha. Akkasi. Maashaallah. Kofaleen tun egaa ustaaz biyya waa hunda biqilchitee, hayyoota biyya kana gaggeessan hedduu achi keessaa bahee, ammallee deebi'eeti namoota da'awaa illee keessan kanatti addunyaa kana raasee biyya kana eenyu jettu achi bahe. Kofaleen tun waan baay'een himan. Lafa bonaa ganni isillee magariituu jiituu bareeddutii jedha. Kofaleen jaaladhaan baay'ee. Kofalee waa hedduu qabdi, seenaa hedduu qabdi. Biyya Kofalee yoo dubbadhe keessa seenee bahara keessaan bahu, umrii kiyya babbareedaa isii keessatti dabarse. Kofalee irraa yoo hin dubbanne jennee bahara Kofaleetti seenne fagoodha keessi isii. Kanaaf warra seenaatiif dhiisa. Garuu an dhalataa Kofaleeti. Kan akka hubattu barbaada. Kanuma. Maashaallah, bareeda. Amma mana barumsatti achi barattanii achumatti xumurtan moo gara biraatti xumurtan? Achumatti xumuree digirii gara biraatti baradhee, digirii lammaffaa ammoo Yuunivarsiitii Minisootaa irraa eebbifamee akkas. Maashaallah, bareedaadha. Ustaaz, mee gama da'awaa kan akkamitti dhuftan? Amma da'awaa akkanaa kanatti amma as keessatti jidduu kana barnoota idilee akkasitti barattan, barnoota diinii hoo baruma tokko wal qabsiiftanii barattan moo kaan dhaabdanii kaan barattan moo akkamitti? Ani ijoollummaa marratti qara'e, awwaloo qara'u sheeka irraa jalqabe. Dura dubara barumsaan galiin Sheek Adiir Raammatoo jedhanii naannoo Kofalee keessa akka argaman, Sheek Adiir Hasoo jedhaman, dhirsoorii Sheek Adiir Hasoo kan jedhaman irra quraana qara'e. Quraan isaan rakkatamee Safiinaa Muktasara Baafadlii kitaaba jedhamtu jira dur, kitaaba wanni kan fiqiiti jira, achuma daa'uma qara'e. Achiin booda gara mana barumsaa dhufe, garuu barumsa qaraatiin achirraa illee hin dhaabbanne, hagaa isan gammadaa irra buluu qara'e. Akkasumas ammoo Haaji Qaasim Irreessoo keenya isaan irratti illee kitaaba qara'e, tajriida qara'e. Akkasuma itti fufa barumsa Sheekh Muhammad Amiin jedhan nahwii isaan irra qara'e. Sheekh Muhammad Amiin amma gara akiraa deemanii Rabbi isaan irraa araaramu jechuu Haaji Hasan Gammadaa illee dabraniiranii. Akka Sheekh Kadir Goobaa jedhanii illee Shaashimanneetti isaan irraa illee qara'ee jira. Haalli qaraatii kana fakkaata, barumsi san fakkaata. Kana egaa jiruun kiyya gabaabumatti. Maasha Allah, bareeda ustaaz. Gara da'awaa kana hoomii akkamitti dhuftan? Gara da'awaa kana waame Rabbi. Qur'aana ayaata jira. Waman ahsanu qawla mimman da'a ila Allahi wa amila saaliha wa qaala innanii minal muslimiin. Wanni karaa Rabbii caalaa nama waamuu caalaa wanni gaariin hin jiru. Hojiin gaariin isa jedhee Rabbi Qur'aana dubbateera. Egaa da'awaa irratti kana kakaase Sheekh Ahmad Didaat rahimahullahu ta'ala, Rabbi rahmata isaa oolu. Kaaseetii qaba, kaaseetii isaa caqasaa ture, kaaseetii isaattu gara da'awaatti na kaase. Keessattuu comparative religion, amantii adda addaa wal afuu qabanii da'awaa godhuu keessatti waggaa 30 dabarsee jira. Kana keessatti ammoo maal dalagee maal buuse tokko akka na gaafattu hin barbaadu. Bu'aa buusellee hawaasa beeka, yoo hojjedhee jiraadhe hin beeku. Wanni isa fayyade hawaasa yoo jiraate illee hin beeku. Kitaaba adda addaa barreesseera. Da'awaa waggoota 30 da'awaa keessa tureera. Da'awaan kiyya maal hojjete, an hagana gahee jira, nama haganaa sallamsiiseera, nama haganaa jedhee tokko waan an sitti himu jiru. Akka na gaafattu illee hin beeku. Maal jennaan, Rophilaa yoo galabbatamu beektaa? Black box waan jedhamu takka jira. Rophilaan galabbatamee gubatamee yoo gubatee jiru garagaleetiin samii gubbaa waan hin gubanne takka jira. Black box jedhamti. Saaxiniin gurraattiin tun waan as keessa raawwatame kana yoo konkolaataan kun, rophilaan kun galabbatamu, waan achi keessa uumame muluu achi keessa qabattee hin gubattu, siin achi teetti. Makiinaan kun yookaan konkolaataan kun akkamii gubatee yoo mootummaan yookaan ammoo qaamni barbaachisaa ta'u barbaachisu qorannoo gaggeessu. Qorannoo gaggeessu, isii san soqanii isii keessaa baasan jechaadha. Akkasan black boxii caalaa teenna ammoo red box yookaan ammoo white boxii Rabbi bira qabna jechaadha. Kiraaman kaatibiin maa yalfidu min qawlin illaa ladayhi raqiibun atiid. Waan ati dallidu kana tokko tokkoon guyya guyyaa warra galmeessu jira. Kanaaf akkana hojjedhe, asii baase. Kitaaba kana baase, maal kana tokkoon asitti himu hin jiru. Maaliif? Akka amma daawwattootaaf ta'ullee wanni tokko asirratti ustaaz. Amma gaa namni haga kitaaba keessan hin beekan, namni already hin beekan. Kitaabas beekan. Kaasittiin illee hin beekan. Ammas deebi'eetiin viidiyoo waan gara garaatiin namni wanni isaan isiniin hin beekne hin jiru. Pilaatfoormii miidiyaa kana hunda irratti beekama. Beekama. Sanuma keessa wanti amma kitaabotii keessan keessaa yaadachiifnee yoo jenne maal rakkoo qabaadha? Concentrately keessa deemee kana godhee barreessuu hin barbaadu. Kitaaba 11 barraa'ee jira. Sun gabaarra jira. Qamar Hussein jedhamee maqaan isaa illee beekama. Kitaaban barreeffameera. Kaaseetiin illee gara 20 wayiiti hin jira. 22 3. Kaaseetiin kun maal fayyadee, akkam fayyadee, eenyuun fayyadee, ka beeku hawaasa. Ka dubbatu illee hawaasa. Garuu dalagaa kan kee ammoo waan akkanaa dalageetteetiin of ibsuun waan sila warri black boxii keessa barreessee white boxii keessa si kaa'usan, saaxinii adii keessa Rabbi si kaa'usan, deebitee ofii lallaaquun hin barbaachisu jechuudha. Maal jennaan, yookaan waan gaarii jarri barreessanii aan wanni asitti itti himu sun salphaa ta'uu hin mala. Yookaan ammoo irra dabarsee itti himuun hin mala. Uummanni ammoo madaalliidha. Nama madaala. Madaalliin hawaasa keenya keessa jira. Hawaasa keenya harka jira. Maal dalageera qamar kan jedhu jaruma hawaasa nu gaafachuus yoo isa. Shukran ustaaz, bareedaadha. Gaasirratti amma waan baay'ee daawwattoonni keenya hin beekan. Uummanni beeka. Sanis isaan gaa kitaabota illee ka jiru, kaasitti illee ka jiru, waa hundaafu. Asitti viidiyoo kana irratti illee argan jennee waan amannuuf inni rakkoo hin qabu. Mee kana dura ustaaz, nama gaafa daawaa jalqabdan gaa namni hedduun kana dura wannaa tokkotti ture ustaaz. Nabii bulee ganamaati. Buhee moo bulee waan akkasii tokko. Mee waan sun akkam ture ustaaz? Daawaan keessatti wanni nu godhamu baay'ee. Daawaa osuma goonu gara naannoo Booranaa kanatti daawaa wayiitu ture. Daawaa masa irratti nan dhufe gurbaa ijoollee baratte wayiiti, ijoollee bakkeenya. Maal isin daawaa jedhaa ka deemtanii, daawaa qabnaa nu'uu, bara nabiyyii qabnaa nu'uu, isin durallee warra waa hubate, amantii nama islaama jedhaa deemtaniin kun beennu duraa miti, nu booda dhufe jennaan, isin eenyu jedhe. Nu Oromoo jedhe. Maal Oromoodha. Wanni nu ergame yoo jiraate, nabiyyiin nu ergame yoo jiraate, natti illee himi, walii nu hubanna jennaan, hin beektu hagammaa naan jedhu. Dheen beeku jennaan nabii buuhee ganama sallallahu alaihi wasallam isa nu ergameera naan jedhe. Mucaa sana gammaa yaadadha. Maqaa isaa kaasuuf barbaadu inni amma biyya alaa jira. Egaa mucaa sun booda deebi'eetiniin waa hedduu egaa munaadaraa yookaan ammoo compare amantaa adda addaa egaa gooneen booda dhugaa fudhateetiniin gara islaamummaa dhufee jira. Yoo san waaqeffataa ture. Waaqa gurraacha jedhaa ture. Waaqni gurraachi kun akkamii, kitaabni isaa eessaa dhufee jedhee baay'ee waliin haasofne. Akkasi baay'ee nu kofalchiise. Nabii bu'ee ganamaa. Inni bu'ee ganamaa kun nama dhageettii qabu biyya sanitti immoo akkam? Hin beeku ani. Ani ismarraa yeroo jalqabaatiif isarraa dhaga'e. Maashaallah, bareeda. Mee gaafsaas mudannooleen baay'een kana keessatti jira. Adeemsa daawaa keessan kana keessatti wanta akka mudannootti isin himtan maaltu jira mee? Mudannoon baay'eedha. Mudayyoo daawaa amma daawaa keessa maaltu dabree, maal hojjettanii, amma karaa andi daaru san na fidaartan malee. No, fidaan jiru. Kanaaf gabaabamatti namni waan kheyrii dalagee tokko yoo lafarraa qabaate Rabbiin malaayikaa qopheesseera. Raqiibii fi atiid jedhamanii jarri kunneen hin barreessan. Jarri sun lafa takka lafan buusan waan ati dalagdu kana. Dalagaa jarri galmeessan san irra deebi'anii keessa deebi'anii bobborcuun gaarii miti jechuun ani dalagaa kiyya salphaadhaa waan akkanaa dalagee xiqqeessoo osoo hin ta'in namnummaa waan silaa Rabbiif dalage san isumaa dhiisuudha barbaachisaadha yaada akkasitti akkasii yaadaan. Yeroo baay'ee namoonni dhagahaan interview adda addaa tama qophooftee dhufte, hiqaa qophooftee, kaameraa qopheeffattee, har'a qamar irraa waggaa 30 kan akkamii maal keessa dabre irraa guuraa maal kana qaqqabattee dhufte. Qamar ammoo waan tokko sitti himu. Kanuma akkuma jiruun udurraa muriin kanuma dabalu. Maalidha? Wanni an dalage yoo jiraate hawaasa kee bira jira. Hawaasa muslimaatiif faayidaa nu qaba. Kitaaba isaa irraa waa akkanaa fayyadamneera. Ganda akkanaa keessa isa sallabsiiseera. Sababii akka isaatiin kaaseetii akkanaa faayidaa kenneera yoo jedhe hawaasni kiyyaa dubbata. Yoo an ammoo waan tokko dalageetiin hawaasa keessaallee qabaadhe hawaasuma san keessa deemteetiin achi keessaa argata malee ana bira waan kana dalageera kana naa galmeesse jedhee wal sitti himu jiru. Assalaamu alaikum warahmatullahi. Achi amma ustaaz. Kanuma oduu cufnee Haa ta'u, wantoonni amma kanaan wal fakkaatanii ka akka wannaatitti akka da'awaaf namaa ta'u. Mee eegaa haa ta'uti sanniin irraa gabaabbadha. Dhaamsi namaa dabarsituu yoo jiraatee jettu. Isatti dhufu. Isatti dhufu. Isa dura gaafin tokko akka biyya kanaatitti isin nama jalqabaa comparative nama kana godheedha. Daawwattee hin dhufnennaa isinillee. I know that yeroo jalqabaatiif comparative religion yookaan የሃይማኖት ንጽጽር jedhamu kana ana dura kan jalqabe hin jiru. Biyya kanatti. Beekama biyyattii Itoophiyaa tana keessa. Matsaafa yookaan ammoo kitaaba yeroo jalqabaatiif رد المنكرات بأدلة القرآن والتوراة kitaaba jedhu ka barreesse ana. Jechuun kitaaba san yeroo jalqabaatiif biyya kana keessa. Anillee yeroo darbe warra Najaashii mana maxxansaa dhaqii jara dubbise. Dubbiseera. Yeroo jalqabaatiif. Akkan jedhe naa himaniira. Maal amma kana ammallee bakkuma inni san na fidaarta ammallee. Bakkuma waan an amma sitti himu jedhu san ammallee achi na deebisan. Isin warra gaazexeessaa kun rakkoo qabdan. Maal jennaan waan namni hin barbaanne fiddanii hundaan afaan nama kaan nama haasofsiisuu beektan. Kanaaf amma sitti mi'an. Dalagaati yoo wanni argattu bakki ati argattu uummata keessaa argatta achi deemite maal dalagee qamar jedhee achi keessa sun ammallee bakkuma hin barbaanne sana fidaarta achumatti narraa cufi. Ayyee, gara daawwatti deebinu. Gara daawwatti deebina. Har'a daawwan keessanii namoota fi faayidaa gurguddaa ta'eeti jira. Namni baay'ee muuxannoo irraa fudhatee jira. Isin injifannoo akkanaa kana hoo amma ustaaz wanni irraa dubbannu injifannoo akkanaa kana waan muuxannoon osoo hin taane carruma ta'eeti moo injifannoo akkanaa kana akkamiin argachuu dandeessan? Amma gaa waltajjiin ustaaz qaban hin injifataa hin injifatamu jedhanii. Injifannoo akkanaa kana mee waan addaa waan dalagantu jira moo maal iccitiin isaa? Namichatu gaafii gaafatanii biyya gaafachuu barbaada. Inni biyya ofii himachuu hin barbaadu. Biyya ofii himachuu hin barbaadu. Eessa dhalattee jennaan kanamaa si godha biyyatti dhiisennaa ishee haati eessa dhalattee jedhanii. Haati ishee bakka akkanaatti dhalattee eessa si deette jedhanii gaafii duraa san deebisanii gaafatan jecha. Kanaaf rakkoodha. Ani gaafii atama na gaafattu kana wama namni didaaru san na deebisa arta. So waan qabar dalage yoo arguu barbaadde hawaasa keessa deemee achitti barbaadi gama kiyya awwanni si himu tokko illee hin jiru. Hayyemee namoota da'awaadhaaf ustaaz qoosan kun TV irratti illee kana dura deeme addunyaalleen quba qabdi waan kana waan isin gaafadhee fi nama isin da'awaa. Islaamummaa isin biratti fudhatee asii fuutanii gara haramaatti fiddan keessaa namni tokko harama dhaqeetti beeytu akkasitti ilaalee ka'ee gannaa waa min dubbisaa jedha. Mudannoo Ustaaz Raayyaa waliin kaafne sana Isa sana. Maa isuma deeftee hin bantu maa nagaa. Innis gaarii maa ammallee isinirraa dhaga'uu feena. Kun beekamaadha. Kun beekamaadha. Hawaasa keessatti illee beekamaadha. Maanguddoon sun abbaa gadaati fuuneetti gara Makkaa geessine. Biyyi kun biyya Makkaati, biyya Rabbiiti jennee itti garsiifnee nama baay'ee osoo namoota san laman baay'eetu deeme. Achi genneen booda manni kun hoo gurraachi kun maal jennaan kun mana Rabbiiti Baytullaahi Haram jedhama jennaan. Maarree abbaa gadaati dhufee nama guddaa dhufee koottuu gadi bahee isii haa dubbisanii jedhi itti nuu himi na haa dubbisanii jedhee osoo akka mudannootti kaasetti duraarra hin jira. Ammallee waan irra deddeebi'u homaa faayidaa hin qabu. Wanni biraa waan gaafattu hin jiraanne kanuma oduu xumurre. Dhumarratti ani waan. Mee waan tokko gaafa ummata kana waliin hara haramaatti deemtani miidiyaa guddicha tokko Aljaziiraa irratti Aljaziiraa. Gaafas illee akkasuma deemte. Gaazexeessota gaafii isin dhiyaate jira. Mee waan Gaafas illee wama kan kee kana gaafatte. Da'awaa akkamitti jalqabdee maal dalagdee da'awaan kee maal buusee jennaan da'awaan dalage waggaa kana wanni an buuse yoo jiraate ana biraa miti hawaasa keessa deemaa gaafadha jedhee akkasii Aljaziiraan yoo sani Adil Kalbaanii Sa'ad Bareek akkasumas ammoo Sudeesii wal muqaabalaa godhanii gaazexaan hin jira. Argeera inni gaazexaa irratti argee isin dubbisuuf amma gaazexaa sana irratti daa'ii dhufan jedhanii isin nama baay'ee simannaa guddaa godhanii simannaa guddaa godhanii imaamman haramaattu gaafas na simate beekamaadha. Sunis taarika yeroo sanaati na gaafattee jarri daawaa histirii daawaa kan keetti nutti himennaani histirii daawaa kiyyaa waan nan buuse yoo jiraate hawaasa kee keessa dhaqaati mee soqaachi barbaada an garuu waan beeku hin qabu waan yaadadhu hin qabu jedhee akkasuma cufee kan keellee kanuma Gaafii gaazexeessitoonni yoo isin gaafachuu barbaade. Hin barbaadu. Waanuma kana wal qabatu jechuudha. Goma kana wal qabatu hin barbaadu. Ustaaza irra barrichitii gootanii waa hundaa maal haasofnaa duuba. Akkasuma waa haasofnu qabnu. Ayyee gara xumuraa irratti mee ergaan daa'ilee karaa kanarra jiraniif dhaamtan maaltu jira? Wanna dhaamu Rabbiin ummata hawaasa muslimaa kana yoo kalaqu maal jedhe kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Caalaa ummataati isin ka ummataaf ergamu. Ta'muruuna bilma'ruuf wa tanhawna anil munkar. The best people. Rabbi yoo nu jedhu caalaa ummataati isin. Maaliin bifaan yoo argitu kun kotoroo kana araba maal fakkaatu faranjii maal fakkaatu argaa argamu. Caalaa ummataa maaliin taane kuntum khayra umma ukhrijat linnaas ummataaf ka ergamtan isinii Rabbi jedheeti nu jaje. Maaliif jennaan ta'muruuna bilma'ruuf wa tanhawna anil munkar toltutti ajajjanii hamtuu irraa wal dhooggatanii jedha. Yoo toltutti ajajanii hamtuu irraa wal dhooggan caalaa ummataa ta'anii daa'iiwwan islaamaa kenna waan dalagdan Rabbiif qulqulleessaa dalagaa. Gaafas dalagaa kan kee udu ati ilaalin udu ati lallabin waan kana dalagettee udu ati iyyin dalagaan kan keetuu hin iyya. Namoonni sitti dubbadhee dadduuf dalagaan kan keetuu yoo ati hojjette hin iyyaate. Afaan ukkaamsanii hin dubbatin jedhanii dhossanii dalagaan kan keetuu humaan ba'e isatu na hojjate kitaabni sunillee gabbee isatu na barreesse kaasetiin sunillee bara yeroo kana maxxanfamee jedhee humaa of dubbata. Kanaaf uf dhaadhessuu baay'een barbaachisu waan daladdan ibtigaa'i mardaatillaahi faqat rabbumaaf jedha qulqulleessaa dalagaa akkasii gaafas Rabbiin biratti illee nama biratti illee najaa argattanii namni yoo harkaa uf dhiibee miidiyaan uf dhiibe garuu hin ga'u. Garuu gaafa Rabbi lafaa si tokkose namni gasi deebisu hin jiru. Faman yuhinillah famaa lahu min mukrim. Rabbi xiqqeesse namni isa kabaju hin jiru yookaan ammoo wanni isa ol fuudhaa hin jiru. Kamaa qaala Umar ibn Khattaab radiyallahu anhu نحن قومنا عبدنا الله بالإسلام مهما ابتغينا العزة بغيره أذن الله أذلنا الله نرب نما حواسا إسلام ما كان رب والنفود إسلام ما كان ابن بروسس الدداتي مال الدداتي ميدا أف بكسو بروانه ربي كانوا ديبسا كان وان دلنو كيسة ربنا سودانو إخلاصنا دلنو يو وان غاري دلن ربي وسهورا ملكي أرغت الدنيا فاكرة فوت الدنيا والآخرة successful jedhamu san achi geenna rabbi warra akkasitti dalagee milkii argatu rabbi isin haa godhu daa'iiwwan islaamaa dalagaa teessan ikhlaasaan dalagadhaa jedhaa dhaamsa kiyya. Gaafa takka. Gara duraatti hoo ustaaz qabamee Maal godhuu barbaadda? Naa galaa bari ati jalqabdu naa galaa bari. Dhumarratti kaayyoon kiyya gaayaan kiyya waan tokko qofa. Rabbi akkas oduu na geessi nan geessi na ajjeesin. TV tokko reediyoo miidiyaa tokko reediyoo fi TV tokko comparative religion ላይ ብቻ የሚሰራ yookaan ammoo amantaa adda addaa wal afoo qabee qeesichaaf sheekichallee. Akkasumas ammoo warra waaqeffataallee Protestaant Qaala Hiwoot Buluu Wangeet maraa wal afoo kaa'ee የሚያከራክር yookaan ammoo dialogue TV godhu tokko maqaa kiyyaan dhaabuu barbaada. Geemiin kiyya achi yoo tana Rabbi na milkeesse, alhamdulillah. Yoo milkeessine illee ijoollee gaggaarii uumanneerra, jarri galmaan geetti jedhee yaada. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum.